dhalatee kan abbaa lafaatiif gabbaru maatii akkasii keessaan dhaladhee. Dandeettii waa uumuus qaba. Rakkoon maatii korra goonaanis xiiqii keessa nagashaa deemee. Namoota kana nuyi gootota keenya jennee waamuu qabna. Achitti duulaa nu duulchise mootummaan Dargii. Nama gurmaacha guddaa taasisaa turanidha. Ofii kootuutuu qubeen beekin qubee barsiisuun qaba kan jedhu irratti falmii godhaa ture. Waa'een Oromoo baay'eetti dhaga'ama. የሚወደን ልጆቹን ጥሎ ሄዶ አገሩን ስለሚወድ ነው። Quuqama guddaa qabu, aarii qabu. Riyaan keessi gatuu danda'a, riyaan keessi ajjeesuu danda'a. Abaaboo keessattis yaa'u qabsoo ture dhaqeen teenya. Waan hafu rakkoon hin jiramu hin jiru gara fuulduraatti furan. Abbaa ogummaa kooti jechuu nan danda'a. Waan keessa darbee dhaloota dhufu seenaa kana irraa baruu.